Maaluma goona bara kana. Namni qilleensuma hawwata. Waaqayyo garuu ati isa kana keessa jirtaadha. Yaa dhugaa. Ilkalaata. Eessumattan si arga. Anatu karaa rakkaatimu waaqumatu nama argu laata. Eessa jira laa dhugaan? Obboleessu. Maali? Naati. Abbo yaada qotanaa isaa jee maaliif qofaa asubta? Qofaa kee dudubbataa jirta. Isaafis seeratu maaka. Seerri kun maali? Maal taate waan rakkatte fakkaatta? Waan inni si gargaaru jira obboleessa koo. Nagaan siif haa ta'u. Na dubbisi. Fuula kee gara kootti deebisi. Maal taate? Gara Waaqayyootti deebisi hin dadhabe. Gara Waaqayyootti fuula kee deebistee Waaqayyoon hin dhabdu. Tarii gara Waaqayyootti miti laata garriitti itti naannessite fuula kee. Waldaan keessa eessaa waaqeffatta? Waa'ee Waaqayyootu haasoftuun si dhagee. Gara qabu waldaan kun. Waldaan biyya kana keessa hundumtuu lafa hin dhageenye jiru. Hundi isaa waliin miseensa achitti. Miseensa yeroo jettu miseensummaa qabdaa waldaa baay'ee keessa. Naannaa kaan jedhe nagaa maana qoraan kuni mataa fayyaamini. Gaariidha obboleessa kiyya. Ani garuu yaada haaraan siif qaba. Macaafa qulqulluun akka jedhu. Waldaan dhaqee hundan dhabeen jedhe mati maana qoraan maala laatu hin deemtuuti lafa dhimma kee. Tole waa'een kee na dhiba. Atis dhaloota. Waa'een dhalootaa waa'ee kooti dhimmi dhalootaa dhimma kooti. Waa'een kee na gaddisiisa. Yeroo akkasittiin daandiin sirkaa baddee qofaa kee teessee dudubbattu anaanis na galcha. Kottu mee tarii kanaan dura mana Waaqayyoo keessa turteetta ta'a. Iddoo tokkotti qabamtee tokkummaa qulqullootaa gidduus jiraatteetta ta'a. Mee duuba kee garagaliitii yaadadhu wanta dabarsite. Macaafa qulqulluun akka jedhu gara booddeetti bara booddeetti namoonni tokko hin ka'u. Akkuma raajonni sobduunis hin gidduu turan jedhee warra saba Israa'elitti dubbata. Barsiisoti sobduunis hin ka'u. Maqaa kootiin dhufanii dinqii garagaraas hin hojjetu. Sababii isaaniitiif immoo badiisi lafarraa kun hin ariifata jedha. Waan fedha foon isaanii malee waan waaqarraa hin yaadanidha. Wangeela Maatiyoos boqonnaa 6 lakkoofsa 33-24 kaastees yoo ilaalte akkas jedha. Gara 33 irratti isin duraan dursitanii mootummaa Waaqayyoo fi qajeelummaa isaa barbaadutti yaada keessanidha malee inni kaan hundumtuu isiniif dabalama jedha. Lafa kanarra wanti barbaaddu tokkoyyuu wanti argattu hin jiru. Akka jedhu mee macaafa qulqulluu baadheen deema. Ani wangeelatti illee yaada. Wangeelatti illee yaadaati. Mee iddoo tokkoon sii dubbisa. Jireenya amma biyya lafaa kana irra jiraannu duwwaadhaaf Kiristoosiin abdanna erga ta'e namoota hundumaa caalaatti nuuf boo'utu ta'a jedha. Jireenya amma biyya lafaa irra jirru qofaadhaaf Kiristoosiin abdanna erga ta'e namoota hundumaa caalaatti eenyuuf boo'utu ta'a jedha? Nuuf boo'utu ta'a jedha. Mee irra deebi'ee itti irran siif deebi'a. Waaqayyo si haa eebbisu. Jireenya amma biyya lafaa kana irra jiraannu duwwaadhaaf Kiristoosiin abdanna erga ta'e namoota hundumaa caalaatti nuuf boo'utu ta'a jedha. Ati Kiristoosiin maaliif abdattaa? Obboleessa keenya Kiristoosiin maaliif abdatta? Waan lafarraadhaaf abdattamoo waan waaqarraatiif abdatta? Mee dubbadhu. Waaqayyo si wajjiniin haa ta'u. Waldaa tokkotti qabamu. Tokkummaan qulqullootaa bu'aa guddaa qaba. Akkasittiin jireenya hafuura keetii ijaaruu dandeessa. Nagaan siif wajjiniin haa ta'u. Anatu karaa rakkaate. Yeroo hundumaa kan fuula koo natti argame malee kan fuula koo natti hin argamne.
Ida cubbuudha kan biyya lafaa duwwaa hawwaniyyuu numtu karaarra kaachuudha ida ofii keessanii bu'aa. Ayya Waaqayyo, anatu hojii kee dhiise, anatu dhugaa kee dhiise, anatu eenyummaa koo irraanfate, isati ganama naan jette anatu dagate, iddoo ati ganama na dhaabde anatu irraanfate, anatu iddoo sana dhiise. Foon koottan godhe waan qalbiin koo naa ajajuun godhe, gamattan fiigee gamanattan fiigee. Asiin naa guutaa achiin naa guutaan jedhe garuu isuman qabu yoo farkaa harcaaseen fixe. Homaan dabalanne eda'an dheekkamsan dabalachaa jira. Eda ati ija taajjabiidhaan na ilaalaa jirta. Abbaa koo lammata singanu foon koon dursu qabeenyaan dursu dura. Eda ayyaana kee barbaadutu waan hundumaa namaaf fida. Adaraa iddootti na dhaabdeen dhaabadhee egaa ayyaana kee naaf barreessi. Maaloo iddootti na dhaabde kan dhaabadhutti akka qilleensaa akkan gamanatti gamasitti hin fiinneetti foon koo duwwaa ilaalee akkan hin fiinneetti jireenya lafarraa duwwaa akkan hin dheebonneetti maaloo ayyaana kee natti araarame ayyaana kee sinaaf kenna. Balleesseera. Iddoo aarsaa koo ganamaa si diigeera. Dhaqeen iddoo aarsaa koo ganamaa ijaarradhaa.